Yemen keessaa uummanni kurna kumaan lakkaa'amu qe'ee ofiirraa godaanee qarqara afaan beelaa jiraachuu tokkummaan mootummootaa akeekkachiiseera gabaasa oduu boodaati. Oromiyaa keessaa bakkaawwan tuuristiin daawwatan jiraatanis hangas akka hin daawwatamintu gabaafamee qophii addaa gara boodaa dhiyeessinu qabna. Naannolee Oromiyaaf Gambeelli weerara vaayirasii koronaa marsaa sadaffaa ittisuuf qophee ta'uu biiroleen fayyaa naannoo kanaa beeksisaniiru qophii fayyaa keessatti itti deebina. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Achamaa harka fuune amma oduu har'aaf qabnu isin dhageessisna. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa sarbiinsa mirga namoomaa bulchiinsa naannoo Amaaraa keessatti uumameera jedhame koree qoratu akka ergee beeksisee jira. Magaala Dabra-Taaboor keessattis maatii tokko irratti ajjeechaa raawwatames mirkaneeffachuu isaa koomishinichi ibseera. Ibsa koomishinichi fuula masariitii isaa irratti barreesse waabeeffachuudhaan gabaasni mallaskaachuu amma erge akka ibsetti koreen koomishinichi bobbaasuudhaaf deemu ajjeechaa saamichaa fi namootan qe'ee isaanii irraa buqqisuu irratti qorannoo taasisa. Agayya 13 bara 2013 meeshaa waraanaa ulfaataa gareen adda bilisummaa saba Tigraay TPLF darbateera jedhameen namootan nagaa lubbuun isaanii darbees addaan baafachuu isaa koomishinichi ibsuun isaa gabaasameera. Akkuma kanaan balaa kanaan namoonni lubbuun isaanii darbe Wuddee Walee, Issuu Baaloo Dires, Addis Aalam Dires, Dr. Salkaalem Diresii fi daa'ima ji'a afurii Amal Dires akka ta'anii fi namootan kireeffatanii jiraachaa turan lamas qaama isaanii irratti miidhaan akka ga'e koomishinichi beeksiseera. Walwaraansichi amma babal'achaa deemetti miidhaan namootan irra gahuus babal'achaa waan deemaa jiruuf gareen walwaraanan hunduu namootan nagaa irratti balaa geessisuu irraa akka of eeggannoo taasisan koomishinichi waamicha atattamaa gochuu isaa gabaasni mallaskaachuu ammaa ibseera. Zoonii Gondar Kibbaa aanaa Faarxaa keessatti dhukaasa loltoonni adda bilisa baasaa uummata Tigraay taasisan jedhameen dubartii ulfaa tokko dabalatee lubbuun namootan 30 darbuu isaa bulchaan aanaa sanaa ibsuu isaanii gabaasni Asteer Misgaanaa Baahir Daarirraa ergite ibseera. Bulchaan aanaa Faarxaa obbo Wulataa Geeraa Warqee akka jedhanitti hidhattoonni TPLF yemmuu naannoo sana keessa turanitti namootan nagaa ajjeesuu isaaniitii fi qabeenya barbadeessuu isaanii ibsaniiru. Dubbii himaan garee humnoota Tigraay jedhee of waamu torban darbe ibsa VOA'dhaaf kennaniin dhaabbanni isaanii namootan nagaa yookaan siviilota irratti akka haleellaa hin raawwanne himuun isaanii hin yaadatama. Erga walwaraansii amma deemaa jiru Tigraay keessatti jalqabame as namoonni nagaan akka miidhamaa jiranu Daayiriktarri walquunnamtii dhaaba baqattoota addunyaa Rifiwujii Intarnaashinaal Saaraa Sheefer ibsaniiru. Akka ibsichi jedhetti sababa walloliinsa kanaatiin namoonni miiliyoonii 2.2 qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Namoonni miiliyoonii 1 ta'an immoo beelaaf saaxilamaniiru. Namootan kana keessaa dubartoonnii fi ijoolleewwan durbaa miidhaa saalaatii fi akka saaxilamaa jiran ibsi kun himeera. Keessumaa immoo hir'inni wanneen jireenyaaf barbaachisaa ta'an uumamuu isaatii fi gargaarsi namoomaa akka hin qaqqabne taasifamuudhaan dubartoota mataawwan maatii ta'an miidhaa quunnamtii saalaatiif jechuudhaan raawwatamuuf akka isaan saaxilaa jiru ibsi kun himeera. Okkorri kun kan dubartoota irratti raawwachaa jiru hanga'oota mootummaatii fi hojjettoota gargaarsa namoomaatiin akka ta'e ibsi Rifiwujii Intarnaashinaal kun hubachiiseera. Kun sagalee raadiyoo Ameerikaati. Akka ministeerni ittisaa Yuunaayitid Isteetsi yookiin Peentaagoon ibsetti buufata xiyyaaraa Kaabul biratti balaa boombii qaqqabeen miidhaan namootaa fi qabeenya irratti gahuun isaa beeksise. Dubbii himaan Peentaagoon Joon Karbii kamisa har'aa balbala buufata xiyyaaraa Abee jedhamu irratti balaan boombii kun akka uumame ibsaniiru. Hoggantoonni Taalibaan namni balleessee of balleessuudhaaf of qopheesse boombii hidhatee of irratti dhoosuu isaatiif namootan hedduu irratti miidhaan ga'uu isaa VOA'tti himaniiru. Akka maddiileen sabaatinsaa dabalanii jedhanitti boombiin lammataa naannoo hoteela Baaroon jedhamu irraa meetirii 200 irratti dhoowuu isaa himaniiru. Balaa kana geessisuu isaatii fi gareen itti gaafatamummaa fudhate amma ammaatti hin jiru. Karaa biraatiin haleellaan shororkeessitootaa waan taasifamuu danda'uu fi namoonni biyya Afgaanistaanii bahuudhaaf naannoo buufata xiyyaaraa Kaabulitti bakka lubbuu isaanii baraaruu danda'anutti akka socho'an biyyoottan lixaa kamisa har'aa akeekkachiisaniiru. Embaasii Yuunaayitid Isteetsi Kaabuliin jiru akka jedhetti naannoo buufata xiyyaaraa sanarratti waan sodaan jiruuf lammiilee Yuunaayitid Isteetsi dhuunfaadhaan bakka bu'aa embaasii irraa qajeeltamni kennanuuf malee
akka balbala buufata xiyyaaraatti hin siqne akeekkachiisaniiru. Keessumaa namoottan naannoo balbala buufata xiyyaaraa karaa lixaa, karaa kaabaa fi balbala Aabbee jedhamee beekamu jiran akka atattamaan bakka sana gad lakkisanii deemanu embaasichi hubachiisee ture. Dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabnu asumatti raawwata. Qophiilee keenya hafanii wajjiniin nagaa. Kan dhaggeeffataa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Jaarmiyaan baqattoota akka tokkummaa mootummoota uummanni kurna kumaan lakkaa'amu Yemen kaaba Mariib keessaa biyya ofii keessatti qeerraa godaane haala hamtuu yeroo tokko tokkos lubbuuf sodaachisu keessa jiraatu jechuun Liisaa Shilaayin Jeenivaarraa gabaasteetti. Magaalaa Mariib to'achuuf lolli riphxee loltoota haawatiif humnoota mootummaa gidduutti geggeeffamu uummata siviilirraan miidhaa guddaa geessisee jira. Jaarmiyaan baqattoota akka tokkummaa mootummoota dhiyeenya gamaagama geggeesseen gandeen baqattoota 190,090tti tilmaamamu keessummeessan akkaan muddamanii tajaajila fedhii bu'uuraa guutuun qaban. Dubbiimtuun UNHCR Akaateriinii Kitidii akka jedhanitti bishaan qulqulluu, manneen fincaanii, elektirikiif keellaaleen eegumsa fayyaa kan kana fakkaatantu itti hanqata. Only 21% of residents are reachable by aid organizations due to the prevailing insecurity. Sababaa sabatiinsi hin jiraanneef buqqaatota 121 qofaatu jaarmiyaan gargaarsaa isaan dhaqqabu. Buqqaatonni kun 180 kanneen ta'an dubartootaaf ijoolleedha. Qubsumni murtaawaa waan ta'eef jecha namni humnaa ol walitti tuucha'ee jiraachuu kanaan kan dararaman isaanii tajaajila bu'uuraa kan akka mana fincaaniif bishaanii hin qabanii jedhan. Walwaraansi waggoota 6 oliif ture uummata miliyoona 4 qe'ee ofiirraa buqqaase. Kutaan Mariib uummata kana nuusa akka ta'u keessummeessa. Kitiidiin akka jedhanitti naannoo sabatiinsi itti hanqatu kana keessatti walitti bu'iinsi waraanaa, dhukaasni qawweef haleellaan samiirraan raawwatamu waggaa kana uummata 24,000 ta'an haaraa qe'ee ofiirraa akka buqqaaniif sababaa ta'e. Waaltaalee magaalaa keessaaf qubsuma kasirnaa hin ta'in 150 keessa qubatanii jiru ka jedhan Kitiidiin naannoleen kun namni akkaan waan itti heddummaateef namoota akkaan saaxilamoo ta'aniif gargaarsa xiqqoollee dhiyeessuu hin danda'an jedhan. Their shelters are inadequate and many have been further damaged by recent floods and fire incidents due to open fire cooking. Qubsumni jiru gahaa miti. Hedduun isaanii balaa lolaaf sababaa alatti bobeeffataniif balaa ibiddaa dhiyeenya mudateen miidhaan irra ga'ee jira. Qabeenyaa xiqqoo jiru waliin maatiiwwan qe'ee ofiirraa buqqaan uffata halkaniif laastikarraa qubsuma tolfachuuf dirqamaniiru jedhan. UNHCR gareeleen wal